Kan gabbaramaan barii isa bichaa tokkicha haqaa kan hin qabne jecha kan haqa godhatee ibaadaa garbichaa kan walitti nu qabe diinii isaatiif jecha quraana nuuf kennee nasiiba nu tolchaa galata isaatiif ani nin dhabe jecha alhamdulillaahi yaa rabbii tokkicha alhamdulillaahi yaa rabbii tokkicha. Alhamdulillahi yaa Rabbii tokkicha. Allahu Akbar. Gabbaramaa haqaa faarfamaa koo qaalii lakkahameen dhumu wallaahi kee tollii diiniin nu badhaaftee carraa hundaa olii ummata Muhammad ashrafal mursalii islaama keessaahis kan quraanaaf aalii si faarsineen finnu humna keenyaa olii lakal hamdu rabbii guddaa kee jaalalli lakal hamdu rabbii guddaa kee jaalalli. Lakal hamdu Rabbii guddaa kee jaalalli. Allahu Akbar. ቁርአን ማለት የአላህ ቃሉ ነው። እውነተኛ መንገድ ሐሰት የሌለበት ቀጥ ብሎ ሄዳል እሱ ያመነበት ቀጥ ብሎ ሄዳል እሱ ያመነበት። ኑ ቁርአን ይቅራ። ኑ ቁርአን ይቅራ እህት ወንድሞቼ፣ ቁርአን የቀራ ሰው ስኬታማ ይሆናል። አኺራም በዱንያ ስኬታማ ይሆናል። አኺራም በዱንያ። አንድ እውነት ልንገርሽ ለመዳን ቅመሟ ዛሬ ብቻ አትበይ ነገም አለ አኺራ። ጠንክረሽ ተማሪ ይሄ ነው መልእክቴ። የዱንያ ደስታ ለአኺራ መብራት የዱንያ ደስታ ለአኺራ መብራት። አውቃለሁ ችግር ነው የኔም አለሁበት። ግን ደግሞ ቁርአን ነው የአላህ ስጦታ ግን ደግሞ ቁርአን ነው የአላህ ስጦታ። የአላህ ስጦታ። Allahu Akbar. ተመርጠሽ ነው ወደዚህ የመጣሽ እውነትሽ ምለሽ ወደዚህ የመጣሽ አልሐምዱሊላህ በይ ደግመሽ ደጋግመሽ አልሐምዱሊላህ በይ ደግመሽ ደጋግመሽ። Ustaaza koo qaalii abbaa koo lammataa jazaa kee rabbiin haa godhu jannataa urjii keessaa ifee kan mul'atu diinii nuuf galatoomaa jarri ustaazonni nuuf galatoomaa jarri ustaazonni. Waan hedduu nuuf tahan bara ustaazonni keenya humna isaanii diinii wareeganii daandii milkaa'inaa nutti akeekanii daandii milkaa'inaa nutti akeekanii sababa isaaniitiin bakka hin taane kaanee kunoo har'a diinii irratti bobbaane kunoo har'a diinii irratti bobbaane. Har'a diinii irratti bobbaane kabbiru. Allahu Akbar. Maal jedheen ibsa jechan na hanqata ifa aduu jedhu ni madaala laata rabbiin isaan haa milkeessu diiniif duniyaanii ol isaan haa fuudhu ilmi imaaniin gubboo tokko malee gubbaatti isin haa baasu gubboo tokko malee gubbaatti isin haa baasu gufuu fi gufaataa sin jalaa haa kaasu gufuu fi gufaataa sin jalaa haa kaasu. Gufuu fi gufaataa sin jalaa haa kaasu. Markaza diinii qabna moggaasa maqaa gaarii Abubakar Siddiiqi kan qabbaneessu aarii burqaa hin kunne markaza koo qaalii firii markaza diinii qabna moggaasa maqaa gaarii Abubakar Siddiiqi kan qabbaneessu aarii ati burqaa hin kunne markaza koo qaalii jabaadhu obbolaa koo waan beektu oliif firii jabaadhu obbolaa koo waan beektu oliif firii. Urjii ta'is mul'adhu jechi rabbii maratti hoogganaa cimaas ta'i horii abdii biyyattii buqaa ilmi imala taliila madda jiru kan Abubakar Siddiiq galmi banaadha yaa tiru kan Abubakar Siddiiq galmi banaadha yaa tiru. Rakkoo qabdan hundumaa obsaan keessa baatanii dhaloota humaan beekne hedduu sammuu qartanii rakkoo qabaattanullee diiniif laattan bakka akka abbaatti nu gorsuu dhiisaniin beekan takka akka abbaatti nu gorsuu dhiisaniin beekan takka. Dhiisaniin beekan takka. Allahu Akbar. Dhugumatti hayyuudha gameessa sammuun sirrii yoomuu isaaniin boona dhaloonni ormaa firii nama waa tokko qabee dhiisuun beekne karaatti xiqqaa guddaa barsiisu hundumaa taraatti xiqqaa guddaa barsiisu hundumaa taraatti. Nama beekumsi isaa dhalootaaf galaa kabajaaf jaalalli yoomuu isaaniif mala nama bu'a qabeessa isiniif garaa hunduu obsa qabaadha diinii rabbii irraa bara hunduu obsa qabaadha diinii rabbii irraa bara. Maqaa koo barbaannan sirbiinaa jedhanii waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma.